Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo. Ameen. Jaalatamtoota saba Waaqayyoo, nagaaf araarri ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Eegumsa Waaqayyoodhaan, jaalala Waaqayyoodhaan eegamtanii warra as keessanii hundumti keessanii ammas dabaleen jedha. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Waaqayyoo yeroo nu kenneera, guyyaa nu kenneera. Yaada isaa guyyaa kana keessatti ol wajjiniin akka hirmaannu immoo humna waan nuuf ta'e Waaqayyoo galateeffachaa sagalee Waaqayyoo keessaa yaada isaa fedhiinsaa bara kana keessatti maal akka ta'e achi keessatti immoo Hafuurri Waaqayyoo ni hubachiisa waan ta'eef kallattiidhumaan dubbisneet kadhanneet gara ergaa kun deemnaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 11 kaaseen dubbiseen achi keessatti yaada Waaqayyoo wal wajjiniin hirmaanna. Akkas jedha. Isin namoota Galiilaa maaliif dhaabbattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin bira gara Waaqatti ol fudhatame kun akkuma ammaa itti gara Waaqa dhaquu isaa argitan kanatti immoo deebi'ee hin dhufaa jedhaniini. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin kadhannaa. Guddaa amanamaaf sodaatamaa kan taate Waaqayyoo Abbaa keenyaa galanni hundumtuu siif haa ta'u. Waaqayyoo araara kee nuuf baay'istee guyyaa kanatti immoo nu gargaaruun kee addana ga'uun keenyaa jaalala keerraa yaada keerra kan ka'e wanti hundumtuu nuuf ta'ee galanni siif haa ta'u. Elammoo yaa Waaqayyoo sa'aatii kanatti yaada kee isa si bira ta'ee dhaga'uu barbaannaa. Laphee si dhaga'uu hafuurri si hubatu akka nuuf kennamu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Yaa Waaqayyoo dhaga'uu qofa otoo hin ta'in isa dhageenye immoo akka hubannu akka abboomamnu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin humna keetiin akka nu gargaartu si kadhanna. Wanti asitti ta'u hundumtuu ulfina keetiif haa ta'u. Hinnaa dubbannus hinnaa dhageenyus nu faana ta'e maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Tole. Kutaa amma dubbisee keessatti yaada Waaqayyoo abdii qulqullootaa isa jedhutiin wal wajjiniin hirmaannaa. Galanni hundumtuu Waaqayyoof haa ta'u. Egaa iddoo kanatti hojii ergamoota keessatti Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga du'aa ka'ee booddee bartoota isaa fudhatee waa'ee mootummaa Waaqayyoo waa'ee fudhatamuu isaa itti aansee immoo yeroo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mirga Abbaa taa'ee otoo jiru isaan lafarratti hojii maal hojjechuu akka qabanii ergama isaanii hubachiisee kallattiidhumaan isaan irra adda ba'ee gara samiitti ol fudhatame kan jedhu as keessatti barreeffamee jira. Seenaan isaa kana fakkaata. Erga du'aa ka'ee booddee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa 40 biyya lafarra akka ture caaffanni qulqullaa'aan hin dubbata. Guyyaa ture kana keessatti immoo waa'ee mootummaa Waaqayyoo isaanitti mul'atee isaanitti barsiisaa akka ture sagalee Waaqayyoo ni mirkaneessa. Kallattiidhumaan bartoonni Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 3 isa faana waan turaniif waan isaan barbaachisu hundumaa isatu guutaafi waan ta'eef as keessatti yeroodhumaa isaan irra adda ba'uuf jennaan keessa isaanii garaan isaaniin bibirrate. Yaaddoon isaan qabee jechuudha. Keessumattuu Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 keessatti garaan isaanii raafamnaan bartoonni Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nan deemaa gara Abbaa nan dhaqaa jedhee isaanitti dubbatu garaan isaanii raafamee jedha. In sodaatan. As ennaa ilaalani warra Fariisotadha. Isaan faana kan jiraatan. Magaalli sun Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ajjeesteet fannoo irratti ol baastee
haala kanaatiin gaggeessiteetti waan ta'eef kallattiidhumaan isa gooftaa keenya irratti raawwatan immoo nu birattis fidanii dhufu kan jedhuun sodaa kanaan qabamanii balbala ofitti cufatanii achi keessatti jiraachaa akka turanii sagalee Waaqayyoo ni mirkaneessa. Kanaafuu gooftaan keenya waaqarra gadi bu'ee namaaf jedhee aarsaa kaffaluunsaa sagalee Waaqayyoo keessatti barreeffamee jira. Akkuma aarsaa ta'e immoo in ka'a, du'aa in ka'a, guyyaa sadaffaa keessatti in ka'a kan jedhamus raawwatameera. Amma kallattiidhumaan gara xumuratti, gara dhumatti deemaa jira waan ta'eef isaan qopheessuu barbaade. Isaan jajjabeessuu barbaade. Gara abbaa ol dhaquunsaa, gara samitti ol fudhatamuunsaa wanta hafu miti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ergama fidatee dhufeera. Ergama isa erga xumuratee booddee gara samitti ol fudhatamuunsaas akkuma dur raawwatame inni kunis in ta'a waan ta'eef garuu immoo haala kamiin bartoonni hubachuu akka qabaatan otoo isaan irraa addan bahin duraan kallattiidhumaan isaan barsiisaa isaan jajjabeessaa ture. Hojii ergamootaa boqonnaa tokko keessatti kan dubbisne kanadha. Akkuma dubbatee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ol ba'e gara samitti ol butame jechuudha. Mirga abbaa taa'uuf. Isaan waan ajajuu qabu ajajeera. Hafuura qulqulluutiin hin cuubamtu. Amma handaara biyya lafaatti wangeela kana lallabdu jedheet itti gaafatamummaa erga kennee booddee kallattiidhumaan otoo ijji isaanii argu isaan biratti isaan fuulduratti hin fudhatame gara samitti ol ba'ee jedha. Achiin otuma laalanii ijji isaanii samiuma irratti hafee jechuudha. Otuma laalanii achiin ergamoonni jidduu galanii maal jedhanitti taasa'anii akkas jedhan. Isin namoota Galiilaa maaliif dhaabbattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa gara Waaqatti ol fudhatame kun akkuma amma itti gara Waaqa dhaquu isa argitan kanatti immoo deebi'ee hin dhufaa jedhan. Ilaalaa gaa. Tokkoffaa akka garaan isaanii jajjabaatu nurraa fudhatamee nurraa adda ba'e jedhaniit abdii akka hin kutanne inni isaanirra adda ba'e gara samitti ol ba'e deebi'ee dhufuunsaas amanamaa akka ta'e isaaniif mirkaneessani. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Du'aa ka'eera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ol ba'eera, mirga abbaa taa'eera. Kallattiidhumaan abdii isa dhumaa hundumti keenya al takkaatti taaneet kan eegnu immoo deebi'ee dhufuusaa akka ta'e sagalee Waaqayyoo hin mirkaneessa. Abdiin kun abdii qulqullootaati. Warra eegnuuf dhufaatiisaa isa lammaffaa warra hawwinuuf amantii keessa taaneet gidiraa biyya lafaa adda addaa qorumsa biyya lafaa adda addaa obsinee isa eegaa jiru. Abdiin keenya isa ganamaa abdiin qulqullootaa yoo dhufuuf jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warra eegaa jirtani kana keessa taatanii warra eegaa jirtani warra dhugumaan laphee keessan keessaa gooftaa jaalattani maqaa kanaan warra gidiraa simattani warra biyya lafaa sin jibbite warra ari'ama keessa jirtani hundumti keessan misraachoo kana sinittan hima. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan inni gara samitti gara abbaatti ol ba'ee deebi'ee hin dhufa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu abdiin kun abdii keenya, abdii qulqullootaa, abdii isa ganama Waaqayyoo isa ganama dursa sanuu abdachiifate. Abdiin kun yoo mul'achuu jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu waa'ee dhufaatii gooftaa ennaa yaannu sagalee Waaqayyoo keessatti maal hubannaa? Dhufaatiin isaa inni tokkoffaa akkuma abdiidhaan raajoonni dursanii dubbatanii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos raajii dubbatame kanaaf xumura ta'uuf akka mul'ate isa kanarra caala immoo deebi'ee dhufuunsa yookiin lammaffaan dhufaatiinsa irra caala barreeffamee jira. Kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis masiichi inni jiraataa ta'e deebi'ee akka dhufu
firdiin biyya lafaa keessatti akka gaggeeffamu namoonni gooftaa kana simachuu warra didan kallattiidhumaan gooftaan kun mul'atee biyya lafaa kana keessatti akka faradu namoonnis gatiin isaanii akka kaffalamu haala qabatamaa ta'een sagalee Waaqayyoon mirkaneessa. Galanni gooftaaf haa ta'u. Egaa waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ennaa yaadnu kallattii lamaan yaaduu qabna. Inni tokkoffaan gooftaan warra abdataniif, warra amantiidhaan eegaa warra jiraniif dhugumaa abdiidhaan isaaniif hin dhufa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhufuu qofa miti. Dhufaatiin kun warra hin amanneef, warra isa hordofaa hin jirreef, warra biyya lafaa keessa jiraataniif, warra yaada foonii, yaada garaa isaanii warra raawwachaa jiraniif, warra wangeela mormaa warra jiraniif, warra akkasiif immoo isaanitti hin dhufa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warra eeganiif dhufuunsa abdii akka ta'e, warra hin eegneef immoo, warra amantii kana keessatti warra hin jirreef immoo itti dhufuunsaas mirkaneeffameera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Biyyi lafaan kun hin darba. Namoonni tokko tokko innaa ilaalanii biyyi lafaa kana calaqqisaadhaa, waan babbareedaa, waan ija namatti tolu, waan baay'ee jira biyya lafaa kana keessatti. Namoonni kana ilaalanii of gowwomsu. Wanti haaraan hin dhufu akkuma dur ta'e kallattiidhumaan inni kun itti fufa hamma dhumaatti biyyi lafaan kana caala bareedaa deemti. Akkasitti yaadanii warra of gowwomsanii jiru. Sagaleen Waaqayyoo garuu akkas hin jedhu. Biyyi lafaan kun jalqaba qabdi, xumuras qabdi. Kun yaada Waaqayyoodha waan ta'eef jechuudha. Wantoonni hundumtu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kallattiidhumaan gudunfaa akka argatan. Gooftaan deebi'ee ennaa dhufu biyyi lafaan kun seenaanshis xumura akka argatu sagaleen Waaqayyoo haala seeraatiin cimsee dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhufaatiin isaa inni tokkoffaa amanamaa akka ta'e, inni lammaffaas amansiisaadha jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu abdii qabnaa jennee warra dubbannu. Abdiin keenya kan qulqullootaa kan ta'e amma sa'aatii kanatti mirga abbaa taa'ee otoo jiru amantoonni haala kamiin biyya lafaa kana keessatti haa jiraatan yookiin haala kamiin abdii kana misirroo kana eeguu qabu isa jedhu kallattiidhumaan itti deemnee haasofnaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa abdiin kun amansiisaadha jedheera. Amansiisaa akka ta'e sagaleen Waaqayyoo hin dubbata. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 1:3 jalqabee akkas jedha. Waaqayyoo abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Inni araara isaa isa guddaadhaan Yesuus Kiristoos warra du'an keessaa ka'uu isaatiin abdii isa jiraataa kanatti qabamne akka jiraannuuf haaraa godhee nuu dhalchiseera jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Argitanii Kiristoos du'aa ka'uu isaarra kan ka'e abdii wayii nuuf abdachiifameera Waaqayyoo biraa jechuudha. Inni kunis maalidha? Abdii tokkodha. Abdii garagaraa miti. Namoonni biyya lafaa kana keessa warra jiranii amantoota dabalatee waan abdii godhatanii waan baay'ee jira. Namni waan baay'ee abdata. Abdii isa kanaa miti kan haasa'u sagalee Waaqayyoo. Abdii amantoota tokko ta'e innis misirrichi deebi'ee kan dhufu abdii eebbifamaa isa ta'e kana haasa'a sagalee Waaqayyoo. Kanaafuu abdii kana iddoo tokkotti taaneet tokkummaadhaan taaneet abdii isa tokko jedhameet nama hundumaaf kenname isa kana eegnaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni kun kan mirkanaa'e du'aa ka'uu Kiristoosiin akka ta'e sagalee Waaqayyoo du'a amma dubbisee keessatti hin dubbataa jechuudha. Kallattiidhumaan bu'uura kun yoo ta'eef du'aa ka'uu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abdiin kun deebi'ee dhufuusaaf bu'uura yoo ta'e abdiin keenya waan asitti hafu miti jechuudha. Biyya lafaa kana keessatti waan hafu miti. Isa biyya lafaas abdannee
abdii biyya lafaa faana umurii keenyaan xumur, umurii keenyaan fidhu. Abdii jiraataa ta'e, abdii amansiisaa ta'e Waaqayyo bira qabnaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf amantoonni akkamitti haa jiraatan? Kuni taanaan akkamitti haa jiraatan? Ila jalqaba wanti kun amansiisaadha, dhugaadha. Lapheen nama hundumaa kana fudhachuu qaba. Warra eeganiif Kiristoos isaaniif dhufa. Warra hin eegneef immoo warra amantii keessa warra hin jirreef itti dhufa. Kallattiidhumaan jechuudha. Kanaafuu warra eegnu. Egaa waa'ee abdii amantootaa haasa'an jira waan ta'eef abdii qulqullootaa jedheera jalqabannaan seenu mata dureen keenya abdii qulqullootaa jedha waan ta'eef qulqulloonni akkamitti haa eegan? Amma samiirra otoo jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufuunsa hin oolu waan ta'eef akkamitti haa eegnu isa jedhuuf qabxii muraasaa kaasnaa jechuudha. Tole, amantoonni biyya lafaa kana keessa yeroo jiraatanii keessummummaadhaan akka jiraatanii biyya qabnaa waan jennuuf biyya samiirra jiru biyyi kun ankeenya miti jechuudha. Ankeenya miti taanaan immoo as keessatti nuti hundumti keenya keessummaadha. Keessummummaadhaan deddeebi'uu qabnaa jechuudha. Akka biyya qabnutti jechuun kana jechuun lammummaa isa biyya lafaa hin qabnu jechuu miti. Kuni cubbuu miti. Biyya qabamnee itti jiraannu keessatti lammummaa qabna. Lammummaa isa biyya lafaa safoonii jechuudha. Lammummaan keenya waan nu gaafatu kallattiidhumaan itti gaafatamummaa keenya baaneet achi keessa akka jiraannu sagalee Waaqayyoo nu ajaja. Kana miti. As keessatti otoo jiraannu garuu biyyaan biraa isa Waaqayyoo bira qophaa'e isa dhufuuf jiru kana eegaa jirraa jechuudha. Kanaafuu kan nuti hojjennu kadhannaas yoo ta'e, lallabas yoo ta'e, walitti dhufeenya Waaqayyoo faanas yoo ta'e, biyya keenyaaf isa samii yookiin abdii keenyaaf isa waaqarra isa ol jiruuf ta'uu akka qabu sagalee Waaqayyoo ni mirkaneessa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu amantoonni biyya qabu waan ta'eef biyyi isaanii iddoo biraadha waan ta'eef as keessatti biyya lafaa kana keessatti keessummummaadhaan jiraachuu qabuudha. Inni tokkoffaatti kan dhufu kanadha. Amanaan kamiyyuu kana dagachuu hin qabu. Amantoonni baay'ee sa'ati kanatti kana dagachuu isaanirra kan ka'e biyya lafaa kana faana maxxananiit akka keessummaa otoo hin ta'in akka mana ofii akkasitti jiraatu. Kuni dogoggoradha. Sagaleen Waaqayyoo akkasitti hin eeyyamu. Kallattiidhumaan keessummaa taanee jiraanna. Biyya hin qabnu waan ta'eef as keessatti. Waaqayyoo nu haa gargaaru. Hunduma keenya mirga hin qabnu. Amantoonni baay'ee waa'ee mirga isaaniif falmuudhaan jireenya isaanii, umurii isaanii asitti fixatu. Mirga kabachiisuu hin dandeenyu as keessatti. Maaliif biyyi keenya as miti waan ta'eef. Gooftaan keenya illee yeroo gaafatamu Philaaxoos fuulduratti ati dhuguma mootii Ayihudiiti jedhee innaa gaafatu mootichi lakki mootummaan koo biyya kanaa miti. Mootummaan qabu biyya kana keessatti jedhee deebiseeraaf. Akkuma kana amantoonni yoo biyya lafaa kana keessatti lammummaa qabaanne yoo jiraanne illee biyyi keenya inni sirrii isa waaqarra mootii keenya faana isa dhufuudha waan ta'eef kallattiidhumaan kana hubachuu qabna. Egaa waa'ee qophii akkamitti haa qophoofnu, akkamitti haa jiraannu waa'ee kana haasa'an jira. Egaa amantoonni tokkoffaa keessummummaadhaan haa jiraatanii jira sagalee Waaqayyoo. Achiin egaa qophiin maal faana ta'uu qabaa yoo jenne dammaquu faana, dhimmuu faana ta'uu qabaa jechuudha. Sagalee Waaqayyoo akkasitti dubbata. Luqaas boqonnaa 17 lakkoofsa 26 keessatti akkas jedha. Luqaas boqonnaa 17 lakkoofsa 26. Nan dubbisaa. Bara Nohitti akkuma ta'ee ture bara ilmaan namaatiis akkasuma hin ta'a. Namoonni hamma guyyaa Nohi markabatti galeetti bishaan badiisaas dhufee hunduma isaanii
balleesseetti nyaachaa, dhugaa, fuudhaa, heerumaas turan. Bara Looxis akkuma kana ta'ee ture. Namoonni nyaachaa, dhugaa, bitaa, gurguraa, biqiltuu dhaabaa, mana ijaaraa turan. Guyyaa Loox Sodoomii ba'atee garuu ibiddii fi dhagaan boba'u Waaqa irraa isaanitti roobe. Hunduma isaanii fixe. Guyyaa itti ilmaan namaa mul'atuutis akkasuma hin ta'a. Lakkoofsa 30 keessatti deebiseen dubbisa. Guyyaa itti ilmi namaa mul'atuuttis akkasuma hin ta'a. Akkam ta'a? Akkuma bara Noh ta'a jedha. As keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seenaa bara Noh keessa raawwate maaf kaasuu barbaade yoo jenne, jarreen yookiin dhaloonni bara Noh keessa warra jiraatan bishaan badiinsaa itti dhufaa jira, garuu immoo isaan hin dammaqne. Achi keessatti dhaloota achi keessatti Noh qofa dammaqeet yaada Waaqayyoo keessa of gasheet markaba amantiidhaan hojjechaa ture. Bishaan badiisaa dhufuurraa miliquuf jechuudha. Otoo jarri hin dammaqin bishaan badiinsi sun dhufeet hunduma isaaniit xarageet dugugee lafarra balleessee jedha sagalee Waaqayyo. Seenaa kana kaaseet bara ilmaan namaa itti dhufuus akkasuma ta'a jedha. Kanaaf amantoonni qophaa'anii haa eeganii, haa dammaqanii kan jedhu ajajni akkasii sagalee Waaqayyo maaf dubbata? Yeroon gooftaan lammaffaa itti dhufu hin beekamu waan ta'eef, yookiin halkan dhufuu danda'a, yookiin guyyaa dhufuu danda'a waan ta'eef, bara jireenya isaa guutuu amanaan tokko qophaa'ee eeguu qabaadha. Hin dammaqu taanaan, hin qophaa'u taanaan tarii tasatti dhufuu danda'a. Akkuma bara Noh ta'ee jechuudha. Bishaan badiinsaa innaa dhufu jarri wixxirfachuu jalqaban, olii gadee fiiguu jalqaban. Garuu immoo sa'aatiin dhumeera waan ta'eef warra qophaa'anii gara markabatti seenanii Waaqayyo duubarra hin cufee jedha. Bishaanumaan balleeffamani. Seenaan kun bara kana keessa warra jiru dhaloota ammaa hin barsiisa. Barsiisaa guddaa qaba. Yeroo hundumaa amanaan tokko biyya lafaa kana keessatti yennaa jiraatu haa nagadus, haa baratus, haa tajaajilus, waan barbaade haa hojjetu. Garuu immoo dammaqina qabaachuu qaba. Dammaqee eeggachuu yookiin halkan yookiin guyyaa hin dhufa waan ta'eef jechuudha. Otuma amma lallabaa jirru dhufuu danda'a, hin beekamu waan ta'eef qophiin kan yeroo hundumaati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo nu haa gargaaru. Lammaffaatti kan dhufu, ifama sadaffaatti kan dhufu, isa tokkoffaa keessummaadhaan haa jiraannu jenneerra. Lammaffaan dammaqinaan dhimmuudhaan, isatti dammaqneef immoo dhimmuudhaan haa jiraannu jenneerra. Sadaffaan haa qulqulloofnu. Qophiin qulqullummaa faana ta'uu qabaa jechuudha. Namni callisee uuman qophaa'u. Amanaan qophaa'e. Qophaa'itii gooftaa eegi jedhee sagalee Waaqayyoonnaa isa abboomu qophiin maal faana ta'uu qaba isa jedhuuf qulqullina faana. Of qulqulleessanii jechuun shaakalli keenya, deddeebi'iin keenya qulqullummaadhaan ta'uu akka qabu sagalee Waaqayyoo nu abbooma waan ta'eef jechuudha. Milikinni bara dhumaa yeroon gooftaan deebi'ee dhufuuf jiruutti namoonni amala akkamitti qabatu isa jedhuuf Xiimotewos isa lammaffaa boqonnaa 3 keessatti akkas jedha. Amala akkasii qabu jedha. Namoonni bara dhumaa keessatti warra jiraatanii amala akkasii qabu jedha. Akkasitti dubbata sagalee Waaqayyo. Warra jaalala of keessaa hin qabne, warra araara hin jaalanne, warra maqaa namaa balleessan, warra of hin qabne, warra namatti hin madaqne, warra waan gaarii jibban, warra dabarsanii nama kennan, warra eegnaan hin qabne, warra of arguu dhabuudhaan of bokoksan, Waaqayyo jaalachuu caalaa warra waan isaan gammachiisu jaalatan ta'uuf jiru jedha sagalee Waaqayyo. Argitanii?
baatanii lakkoofsa sadiirran jalqabaan lakkoofsa lamarra jalqabdanii innaa dubbistan namoonni warra ofittoo sassatoota of jajoo afuufamoo arrabsituuwwan warra aaboota isaanii fi abboota isaanii fi haadhota isaaniif hin abbobamne galata hin qabne warra wanta qulqulluudhaan morman hin ta'uu jedha. Argitanii qulqullummaan jaalatanii jechuudha. Amala akkasii warra qabaatanii bara dhumaa keessatti jiraatu dhaloota kana keessatti. Kanaafuu isaanirra akka adda baanu amantoonni maal ajajamaniiru qulqullaa'oota akka ta'an qulqullummaadhaan dammaqanii akka gooftaa eeggatan sagalee Waaqayyoo nu ajaja. Waa'ee qulqullummaan naa kaasuu waan baay'ee jira. Namoonni waa'ee bultoo keessa yoo kaasne bultoon namaa maal fakkaata yoo jenne walii kun jira wal diiguun jira achi keessatti. Inni tokkodhaaf amanamaa miti. Kana keessatti qulqullummaan hin eegamu. Bultoo keessatti karaa kallattii qarshiidhaanis yoo laalle namoonni kallattii qarshiin ittiin fidan ittiin fayyadamanis sirrii miti. Qulqullina hin qabu. Abbuma barbaadee fidaaf akka barbaadanii fidanii hin fayyadamu yookiin namatti hin ajjeesanii waan barbaadeedhaan fidanii itti fayyadamu. Qulqullina hin qabu jechuudha. Karaa biraatis yoo laalle karaa adda addaatiin qulqullinni biyya lafaa kana keessatti hin jiruyyuu jechuu dandeenya. Hamma kanatti muraasa ta'eera namni qulqullummaaf iddoo kennu hin jiru. Kallattiidhumaan waan barbaade hojjetaa jechuudha. Kanaafuu amantoonni garuu maal gorfamaniiru qulqullaa'anii gooftaa isaanii akka eeganii haala kanaan gorsa itti kenna sagalee Waaqayyoo. Isa dhumaa arfaffaa keessatti kan kaasnu dogoggorarra jireenya ofii eeguudhaan gooftaa eeguu qabnaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maaliif akkas jedha sagalee Waaqayyoo? Bara dhumaa keessatti barumsi dogoggoraa shaakala dogoggoraa ta'e amantoota jidduutti baay'ee jira waan ta'eef sagalee Waaqayyoo kana keessa jireenya ofii eeguu akka qabnu kallattiidhumaan nu gorsa. Ximootewoos isa tokkoffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaaseen dubbisa. Akkas jedha. Bara booddeetti namoonni tokko hafuurota wallaalchisoodhaan fi barsiisaa hafuurota hamoota duukaa bu'anii amantii wangeelarraa akka garagalan hafuurri qulqulluu keessa baasee hin dubbataa jedha. Haasaa hafuurota hamaa barumsa dogoggoraa dhaga'anii amantiin dhiisu amantiin ganuu jedha. Kanaaf wanta nama dogoggorsiisu wanta jireenya nama gachisiisu wanta qulqullummaa gachisiisu wanta Waaqayyoo biraa fageessu baay'ee jira waan ta'eef bara dhumaa keessatti kana keessaa amantoonni of eeguu qabuudha. Maatewos 24:23 hanga 26 keessatti gooftaan bal'isee dubbateera. Milikkita faana bara dhumaa keessatti milikkinni akka mul'atu inni kun hin ta'a jedheet gooftaan dubbateera. Ta'ayyuu jira. Inuma laala. Warra televezyiinii daawwattan warra miidiyaa garaagaraa dhageessan ilaaltan isa kana mirkaneessuu dandeessu. Wanta nama sukkanneessu wanta ija namaaf jibbisiisu wanta gurra namaaf jibbisiisu waan kana dhagaa oolla guyyaa hunduma. Asitti waraanni ka'ee jedha asitti beelli ka'ee jedha. Namni namarratti ka'a mootummaa irratti ka'a. Inni kun akka raajitti gooftaan keenya yeroo biyya lafaa irratti barsiisu dubbatee deemeera. Dhufaatii koo dura wanti kun hin ta'a jedha. Kanaafuu isa kana inni argani amantoonni ofii eeguu akka qaban. Jireenya isaanii, barsiisa isaanii, bultoo isaanii, daldala isaanii kana keessa baasanii qulqulleessuu akka qaban. Of eeggachuu akka qaban. Kallattiidhumaan sagalee Waaqayyoon barsiisa. Of eeggachuu qofaa otoo hin ta'in haala qulqullinaadha, haala dhimmuudha, haala dammaqinaadha. Guyyaa hunduma waggaatti al tokkoon jedhu guyyaadhaan yoom akka dhufuun beekamu waan ta'eef jechuudha.
jireenya keenyaaf dursa of eeggannoo keessa warra hin jirreef immoo isaanii akeekkachisuu dandeenya. Kallattiidhumaan garuu sagalee Waaqayyoo kan nu ajaju unuufi galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu ergaan koo isa ammaa kallattiidhumaan Gooftaan inni ol ba'ee deebi'ee dhufa. Dhufaatiinsaa mirkanaa'eera, amansiisaadha. Waan lama kaaseera dursa. Abdii qulqullootaadha. Warra isaaniif dhufuuf jira. Warra isaanitti immoo dhufuuf kan jiru waan ta'eef ammuma namni yeroo lubbuudhaan jiru isa kana dhaga'ee murteessuu qaba. Aragalfii akkasiniif ta'u warra amma as keessa dhaga'aa jirtan. Aragalfii barbaaddu taanaan Gooftaa kana simadha jireenya keessaniif. Isa simattanii Gooftaa isa jireenya isinitti kenne deebi'een dhufa waan ta'eef yeroo sana aragalfii isiniif ta'a. Yoommoo sagalee jireenya kana jibbitanii karaa keessanii hin deemtu taanaan biyya lafaa jaalattanii biyya lafaa faana walii galtanii hin jiraattu taanaan Gooftaan isiniif hin dhufu. Isinitti garuu hin dhufa. Kanaafuu filannoon kan keenya waan ta'eef har'as abdiin jira murteessaa saba Waaqayyo. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru fidneerraa kadhanneef fidna. Gooftaa galanni siif haa ta'u eebbifami. Waan hundumaadhaan nu gargaartee ilaammoo sa'aatii kanaan hafuurri kee isa jiraataa ta'een isa barsiisaa ta'een waa'ee dhufaatii kee waa'ee bara dhumaa maal akka fakkaatu sagalee kee keessa nu hubachiiste akka of eeggannu immoo dhimminee yaa Waaqayyo dhufaatii kee akka eegnu karaa hafuura keetiin nu gargaarteettaa nutti himteettaa galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo jireenyi biyya lafaa yaada biyya lafaa karoorri seexanaa kallattiidhumaan akka nu hin qabne jireenya keessa akka nu hin baasne maqaa Gooftaa maqaa ilma keetiin akka nu gargaartu si kadhanna. Galanni hundumtuu siif haa ta'u. Nu gargaari nu cimsi maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen.